Kerja artis Ali Berawal Anso Onne Dubai terhadap cair gaturi biaya tidak biaya fayang ke akami jenne gafanir. Lalu Onne kia harga berbaca surat berdeti bu evjuca surgery sanggul. Lepas ini fayang kan jale jale terabdi. Odeh sale bros kabna anggalana balai nualin tura. Barisa olanan abata biyota gamtu mani Antonio Guterres halinano Tigray ammalya kane addesetti jira jedan mutumman Ethiopian anni chakesetti olantu masera akade bisus gafataniru gutusa Hamza Hussein tusinittima kabe Ethiopia nanno Tigray kabaj mirgena moma osohin tukamin hadattaman olantu masera kabachisun akkan barbachisada jere abati biyota gamtu mani ibse guyawi tata kalesa behen barisa olanan abaticha Antonio Guterres Halli yero amma nani chake sejuru daran ya desare jaran. Kannen danga chahani Sudan galanin alati nannod uma Tigray keset namon heddun gargar sanamoma akkan barbadu. Kanafis ulan gargar sanamoma dank amale akabadamu gafataniru kondalli olana UN kun. Torban darbe angawin Ethiopia hojjetto ta gargar saf ula akabanan wada galanituran. Ak Antonio Guterres jaraniti abati isani kakaumsa gemtan Afrika furateke gargaruf kopida. Kanamales humna kenya gutufa yedemun bakat totaf kanen bukaanif akasumas hawas muddama kesi jiran hundaf gargar sogo chuf yero kamuch ala ko pira jiran ogganankun. Ipsat iyenya kanabasanin minister muume Ethiopia Abiy Ahmed karorri motumma firrala na nichat sera kabachisufi hoggantota TPLF sera tiri esura jiran. Yada hoggantota TPLF woliin taani marichu ammas irradebin kofisaniru. Lolli motumma firrala Ethiopia fi humnot TPLF woliin sadasa afur egele Humno ni motu mafirala torban darbe magala makale galu isani ipsu hordofe minister muumme Abiy Ahmed lolli tumuramu ipsaniru. Kanen kumafurtama oltahan lola kanan ke isani isun sudanit kabakatan yotahu kanen ibbala kaaman ammo lubbu isani abaniru. Erga lolli kun jadar bikes ega leas bakka heddut mallik unnamti wan adde chetejiruf odefanno mirkana argachun dararakisada. Motumman Ethiopia hojjetota agency gargar sa dabata motummota gamto mani de garsana moma kennuf nanno Tigray tergaman irratti dukafamu amane dubihiman odefanno labsiro muddama nanno Tigray ambassador Redwan Hussein hala yero amananno Tigray lalchise media lef ipsa kennanin kanahiman dabalatanis operation in nanni chatti gaggefama ture garadumaatti diyate rajadan We are now with our last and sustaining phase of the operation, which mainly is... Yero amma operation is tumra irrajirra. Amma tiye fannan shakamto seret yesu motumma yero dabu sochilen dinegde fawasumma ti ufu mirkanesu tajajil hawasumma kanena kaman nembar nota fayya iti ufsizud. Magalo ta faana lena no chahiddu kesati bulchinsi yero hunda era. Magalo to gurguddo akka makale aksumi faddigrat kofatunu haf. Isan kesati yero gababa kesati motumman yero fi lafakabata. Isan bo de marin gadi bu'e hawasa wolin ni egalama dimmi John Brand misomawon manchan debisani jarur misomawon bura kanena katelecom ifsa danchitu qofozo intane bakke heddut wan barbada anif isan debisne ojjechun hoji joda kanisirresof garen adda ger makale aksumi fadigrat ergamera dan diwani firkichon ni barbada an hero itan kesetni jaram hojin kuna mojota lefrachumala days and weeks some they also months Oboredwan ipsasani kesati hagamma tiangota olano TPLF ajajihida arrati baye kesa warratwan nojala olani fi kannena malle inkabamini lalchise yada kanakinna niru. Apprehending the criminals, as you might have been aware, few of the senior leadership have already been... Wae harkakinnanna namota dem samajira ni walkabate bhajjien saani harkakinna tajiru. Afaya ay durani manamare federationi adekeriat Ibrahimi fi bulchay taana durani nanno Tigray ambasadara disu balema akkafa kenyat kasu nidendam. Isan kunnin polisi danto atamani yade saani kenna jiru. Yero murasan bode yade saani hawasi balda nidagaha. Barbachi warrakani siti ufera. Loltonni kenya esa kasanjiran adabasaniru. Kanafu yero gababa keset harkakinna chudende ujenne amanna. Before most of some would be apprehended. Kenin sa deggar sa namoma lalchise motumman Ethiopia UN walin waligalte malatte se kajrutaus tibbakana hojjetto ta dabati chaaja ja motumma kabajuda banirratti dukafamu fi hidamanille akagaddi faman himanirum. With regards to humanitarian action, disbursement of food and medical items have already begun last week. Gargar sa namoma walkabate gargar sinyata fi meshale waldan safaya ergamu egalera. Torbe darbe magalote titiko kesat gargar sijal kabame ture. Torbe kana mo magalote gurguddo kesat egalera. Asirrat akka ifata ukabarbanu wita sochi kana egalu.
federation ichi guutummaat mootummaa Itoophiyaan akka to'atamudha. Itoophiyaan mootummaa mataa ishee qabdi. Mootummaan ammoo nageenya lammiisaa mirkaneessuuf dirqama qaba. Deeggarsi yoo humna mootummaan ol ta'e qofa barbaadama. Mootummaan qaama kamirraayyuu deeggarsa hin fedhu. Wayita mootummaan deeggarsa namoomaaf haala mijeessuu eegalu dhaabbileen idil addunyaa kanneen akka UN seenanii deeggaruu danda'u. Kunis qindeessummaa mootummaatiin ta'a. Naannoo deeggarsi barbaachisutti rakkoon nageenyaa jiraachuu wayita adda baasnus dhaabbileen UN kana hubachuu qabu. Hojjettoonni UN kanneen ukkaanfamanii fudhataman akkasumas kanneen rasaasi itti dhukaafamee qabaman jiru. Bakka deemuun irra hin jirre waan deemaniif kun isaan mudate. Qaamni deeggarsan kenna jedhu kamiyyuu qajeeltoo mootummaan baasuun deemu qaba. Qaamoleen raayyaa ittisa biyyaan lolaa turan ammallee harcaanii riphanii lolaa jiru. Hoggansa qindaa'aa dhabanis bosonaa fi hawaasa keessa bakka dhokatanii dhukaasa banaa jiru. Kanaafuu miidhaa geessisu malu. Waan kana ta'eef qaamni idil addunyaa gargaarsa namoomaa kennu kamiyyuu raayyaa ittisa biyyaan dabaalamee socho'uutu irra jiraata. Has to be escorted with defense forces. Mootummaan Itoophiyaa miidiyaaleen idil addunyaa fi dhaabbilee gargaarsaa yoom gara naannichaa seenanii akka gabaasaniif gargaaran akka hayyamu isa gaafatamaniifis deebii kanatti aanu kennan. We will allow independent investigation when we feel we fail. When Ethiopian government feels that it failed. Qorattoota walabaaf kan iyyamnu yoo ofii keenya qorachuu dadhabne qofadha. Mootummaan Itoophiyaa sakatta'iinsa geggeessu yoo dadhabe gaafa sana warri kaan akka nu tumsan affeerra. Itoophiyaan mootummaa hojiirra jiru hin qabdu jedhanii yaaduudhaan waan mootummaan kana gochuu hin dandeenyeef deemnee raawwanna jedhanii yaaduun ammoo mootummaa kana xiqqeessudha. Itoophiyaan mootummaa jabaa biyya bulchuuf ga'umsa qabuun bulaa jirti. Deeggarsa qaama kamiyyuu hin feetu. Kanaafuu qaamni kamiyyuu hanga nuti affeerrutti eeguu qabu. Waa'ee keenya irratti qaamni nurra nuuf dhimmamu hin jiru. Miidiyaaleen akka seenanii gabaasan eeyyamuudhaan walqabatee kan hanga ammaatti dhoowwineef nageenya amansiisaan waan hin jirreefi. Ammaaf gaazexeessitoonni magaalota akka Qobboo fi Gondar akkasumas naannolee magaalota kunneenii deemanii akka hojjetan haala mijeessaa jirra. Ittaan sun ammoo wayita mootummaan yeroo fi bakka qabatu haala mijeessaa deemna. Kanarraa kanaaf iddoo nageenya amansiisaan hin jirretti yoo gaazexeessitoonni akka seenanii hojjetan eeyyamne rakkoo biraadha. Namni sirriin irraa odeeffannoo argatanis hin jiru. Ajajoota waraanaa qofa ka jiran. Isaanirraa odeeffannoo argamurra ammoo qaama bulchiinsaa sirrii eeganii irraa odeeffachuu wayya. Kanumaa fi miidiyaa dhoowwine malee sababi biraan hin jiru. Gama kaaniin hoogganaan Komishinii To'annoo Balaa Biyyaalessaa Itoophiyaa ka hojii dhiheessii deeggarsa namoomaa olaantummaan hooggananii obbo Mitikuu Kaasaa waltajjiidhuma kanarratti ibsa kennaniin ammatti deeggarsi nyaataa fi wantoota nyaatamaniin ala jiru uummata naannoo Tigraay keessa jiru 250,000 ergamuu himan. Eertiraan hordoftoota amantii Jehovah Witness 28 haga waggaa 26 hidhaa keessa turanii yeroo hidhaa isaanii xumuran hiikte akka lakkoofsa Itoophiyaa bara 1994 miseensonni waldaa kiristaanaa kanaa marti lammummaan isaanii irraa mulqamee ture. Hordoftoonni seeratti osoo hin dhiyaatiin hidhaaf saaxilamanii turan. Saayintistiin Iraan kadhuma baatii darbeetti Teheraaniin alatti konkolaataa keessatti ajjeefaman Mohazan Fakhrizadeh meeshaa waraanaa dandeetti namtolchee artificial intelligence deeggaramuun ajjeefamuu qondaalli biyyattii himan. Saayintistiin niwukileeraa kun osoo konkolaataa keessa jiranuu meeshaa waraanaa saatalaayitiin to'atamuun ajjeefaman jechuun ajajaan eegdota warraaqsa biyyatti beeksisan. Lammiin Firaans handaaqqoo kormaa ajjeese 5 keessatti yoo akka biraa raawwate akka hidhamu itti murtaa'e. Namni kun sagaleen handaaqqoo laasaa na jeeqee jedheet rasaa isaan erga dhahee ajjeese booda sibiilaan waraanee keessa baase. Pirezidaantiin US ka itti aanu ta'uu ka filataman Joe Biden jeneraala sooromarra turan Lloyd Austin ministeeritti isaa gochuun ka dhimmatan jechuun miidiyaaleen US gabaasaa jiru. Namni ganna 67 jeneraal Austin lammii Ameerikaa Afrikaa Pentaagooniin dursu isa jalqabaa ta'a. Senaatarri Arjantiinaa fakkiin Diyaago Maaraadoonaa qarshii abbaa 1,000 biyyattii irratti akka ba'u yaada dhiyeessan. Taphataan ajaa'ibaa kubbaa miilaa Arjantiinaa Maaraadoonaan 7 darbe ture umurii isaa ganna 60 addunyaa kanarraa ka boqote. Odeessaaleen gaggabaaboo keenyaa ganumaa odeessa keenya akka xumuraan Dr. Kabajaa Artist Alii Birraa 7 oliif wal'aansa baqaqsanii yaaluu onnee Dubaayitti erga hordofaa ture booda biyyatti deebi'eera. Wal'aansa godhamaafii ture haala amma fayyaan isaa irra jiruu fi waa'ee hojii aartii fuula duratti maal akka yaadu waa'ee lakkoo Hamzaa Huseenitti himeera.
Rekko wannan kaba kan umriki kan onne kana amma dauci onne kiya haga barbaci sun ra gaddaki bu evdocha surgery sango lekin tolbal na mafisu an dine fayye tan gele gele rabbi na monne amma wai fayya ke ti rot dem te le ba ye yadda turani ergesi mo hala na gate en yalam te debi u ke le na monni ba ye qoda turani akai jaat wan si lalanif ba ye yadda turani ammo me halli fayyumma ke mali rajira hala ke sijurtu minutim ba e gari da gele rabbi ti dine fayye gele lama duran gele fayya na gan qaba amma wani to kohini ba imu barbaju nemi zakate ali na kanate nemi nigala su kannun jara ne sun dini zakatina ali fayyi gele to ma rabbi isin na fagira ci su mutuman nan no oromiya gele gar su gudana fudan birra kofi kin jidin kubaniya oromo toko dira babbe san khala hiddu hiddin gele to fatti barbaga ali rabbi gele ni hadu onnes bakay sabbe di se no fayya na gani jira hayya li ke nyamma na monni kan zayya dani sagale ke baye yadu tari ali birran kun sagale sa kana isu danda amo yom agenya gere ful ratime akam sagale ke kana si to kwa wasa kana age siftamo mal yadde jirtame hawasan mal jetame duga da gele terabbi ti fayya qaba etin wabda chantami jiha ol ke gadi muzika afan ti ya kana kana di soje amma soro me tura gele tin jira amma woni nagamma ti so ni gudan artisota ta budin bai masjid cimo cimo wal ardanya jitu gala karabbi tije etan artisota ta ne jajjabe su yubra jira an gara sotin sirbotu ma durotu sirba me fa wan teknologi in tibe tana wajji mu tika dugdabaleti jallati su gudotu nyadasra ala politika ti si final chena ma wan gijijira me jitcha damsan ani damatu rey damsan ani devar su barbagisan aka gufu nitike na dawe male garu jolle na kancin jige jolle sai na jiran ba kuma an wannan ba din an isanu makana aka gari dabbe facca de ga jiraci aka ali birati su yi dimo gota kenya ha talu inde safi wadda sa duniya ta jira ware zaman yin ma ofiti shi wanda gudda ka fale isan kun hindi ne a ti sota rabbin bodar ki nuva ta sege amma dole a kasani da su da su umman nike ne kan tarmo arti ofi asan ofi yin ma ofi da gudaru dan jira ti tsala wannan to da kaba in kin ke sagale wannan zaki kujeti da an gara ko ti na kuma shin da ga hamzafi wani hojja da kan majority sun daga kega ne institute ko ti ko technology amma kana wajin da jaltetan hali jawa ga ta nan ga lafisu da yake yau jira annin la isin ki lafisu da ke ayyali kenya umri da irto fayyar gadu zin janna ulfat amin ya jabara ke galatan kitra ko kamike turt gafa gallin hundumtu silki kan qabu silkisa kubelar kaza kan qabu saatin chargeri mobile wanti tokkutu nasin nirrafatani talali coronavirus ka turban ufurra jal qabela mile uk fkinnamu debi jiratota gammachu guddonu dagahamea addunyanu gammadechu vaccine ni argamu echuni wanakmale gammachuti anakran tokota kamale ragammat manennani corona kunin akmale numide lolti grai ramant hara odunanni chai sambesim seri jihad jalalamani namtanafidam isani tim odu birale arkaisani qamna an asli galgaloti nuwalintura Medialen motumma Ethiopia afkanen motumma hidat qaban kalesa jalqabe magal maqale ragabasu egalan magalati halnaga debiu jiraajran hata umale median tigrai humnotiti pele famalle datu magalat lola kajran gabasa jiran jiratoti magal BBC dubise amalle dukasi dagama himan baqala tomat balinna notim Rayyan ittisabiyya magala guddo nanno Tigray makale ergetwate guyyo tashangute magalattin to anno homno ta motumma federala jalagalu hordofun ministry mumme Abiy Ahmed tarkamfin warana Tigray golabamu labsani kaittanu nanniche debisani jarufi hoggano ta TPLF adamsani to anno jala olchu dajani turen ministry mumme Abiy kanajani guyyo tashamboda mediale motumma f ka motumma ni dadakaban guyya kalesa magalan makale sochi nagatti debiu gabasan jiratonni sochi dilesani egalu fi rayya ittisa walin hojjen najechus mediale
ijoolleen kunneen gabaasaniiru. Faallaa kanaatiin TV'n Tigraay ka'eessa akka tamsaasaa jiru hin beekamne ammallee humnooti TPLF dhiyeenya magaalaa Maqaleeti lolaa jiraachuu gabaase. Dubbiimaan waraana Tigraay ibsa guyyaa kaleessaa TV kanarratti kennaniin lolli hammaa ta'e itti fufuu himanii kibxata darbee taankii 11 barbadeessinee jedhan. Dubbiimaan TPLF obbo Geetaachoo Raddaa ammoo galgala kana TV Tigraay irratti dhiyaachuun lolli kun hin xumuramne jedhan. Bilbillee fi tooftaawwan quunnamtii kaawwaan hin deebineef akka mootummaan jedhu